Seenaa qaroomina addunyaatiin tarree biyyoota maqaa gaarii qabanii keessatti kan maqaan ishee dhahamu Itoophiyaan dhaloota Kiristoosiin durarraa kaasee haga kutaa kibba Gibxii haga galaana Hindiitti araddaa diriire kan qabdu akka turte galmeewwan seenaa ragaa bahu. Itoophiyaan durirraa kaastee cimina ishee eegdee itti fufuudhaaf tattaaffiin isheen taasistu garuu haala mijataa ta'een kan itti fufeen turre. Diinonni ishee deemsa isheef gufuu, guddina isheef immoo daangaa ta'uudhaan gara booddeetti ishee harkisaa turaniiru. Shirri qaamota kanneenii haga har'aatti itti fufee ammoo haga kana maaliif Itoophiyaa irratti ka'uu barbaadanii gaaffii jedhu uuma. በዓለም ላይ የተለያዩ ኃይሎች ይህን ቀጠና ይፈልጉታል የኃይል የበላይነታቸውን ለማረጋገጥ አዱኛ irratti humnoonni garaagaraa naannawa kana jiraachuu barbaadu. Babiinsaas olaantummaa humna isaanii mirkaneessuuf to'annoo tooraawwan daldalaa taasisuuf naannawa itti qabsoo cimaa taasisan irratti argamna. Kanaafuu naannawa kanatti dorgomaa ta'anii bahuun seenaawwan kam keessattuu Itoophiyaaf salphaa miti. Kun immoo bara mootummaa Aksumis bara Zaaguwees salphaan turre. Wanti ture naannawichatti olaantummaa humnaan to'achuu fi caalaatti dhagahamtummaa argachuu waliin kan wal qabateedha. Itoophiyaan baatee akka hin mul'anne yeroo dheeraadhaaf shirri xaxamaa turee jira. Taa'umsa lafaa addunyaatiin barbaadamummaan isaa yeroodhaa yerootti guddachaa kan dhufee fi ija biyyoota guddatanii keessa kan gale qaxanaan gaanfa Afrikaa dhagahamtummaan Itoophiyaa guddachuun irriba kan isaan dhowwee diinonni ishee kunneen dhimmi keessoo otoo nafiin giddu galuudhaan qormaata ta'uu isaanii itti fufaniiru. በአካባቢ ነገስታት በየአካባቢው ተነስተው mootonni bakka jiran irraa ka'uudhaan walitti bu'iinsa uumanii jabina keessoo akka dhaban hojjechuun isa tokko kaan irratti kaasuun fakkeenyaaf gaaffii fottoquu humnoota garaagaraan akka ka'aniif leellisuudhaan gareewwan adda bilisa baasaa jedhamuun beekamaniif bakka kennuudhaan seenessa qeenxee leellisuudhaan lammiilee afaaniin amantaadhaan qooduun sabdaneessummaa qoqqooduun fayyadamuun jabaannee akka hin baaneef hojjetamaa ture. Adeemsi diinota Itoophiyaa qoratame kun ammoo bu'uura jabina ishee kan ta'e ulaa galaanaa dhabsiisuurraa kaasee haga faayidaa biyyaalessaa ishee irratti balaa aggaamuun isaas ni eerama. ሁለቱ ውሃዎች ለኢትዮጵያ በጣም ወሳኝ ናቸው። የአባይ ውሃና የቀይ ባህር bishaanonni lamaan Itoophiyaaf baay'ee murteessoodha. Bishaan Abbayyaa fi Galaanni Diimaan nuti wayita naannawicha keessatti olaanaa taanee mul'annetti Galaana Diimaa fi ulaa galaanaa waliin wal qabatee yeroo itti qooda qabnutti ture kan ifnee mul'annee turre. Galaana irraa yoo fagaannu humni keenya dadhabaa dhufa. Yeroo gara galaanaatti dhihaachaa deemnu immoo sirritti ol jennee mul'anna. Kan nuti akka taatoo qooda qabuu tokko ta'uu dandeenyu achirratti yoo qooda qabaanneedha. Achirraa yoo fagaachaa deemnu immoo humni dorgomtummaa keenyaa laafaa deema. Kun shiraan hojjetame. Faayidaa biyyaalessaa duraa ta'ee akka hin mul'anne immoo rakkoo seenessaatu ture. Fakkeenyaaf hanga yeroo dhiyootti Itoophiyaa keessatti dhimma Galaana Diimaa kaasuun akka safuutti ilaalama ture. Sosochii shira diinaan xaxaman akkasii qolachuun kan danda'amu Itoophiyaanonni birmadummaa fi faayidaa biyyaalessaa isaanii irratti tokkummaan yoo dhaabatanidha. ምንም በማንደራደርባቸው ብሔራዊ ጥቅሞቻችን ላይ በጋራ መቆም ያስፈልጋል። Faayidaa biyyaalessaa keenya irratti waliin dhaabbachuun barbaachisaadha. Fakkeenyaaf faayidaa biyyaalessaa sadarkaa jalqabaa irratti eenyumtuu wal qooduu hin qabu. Nuti akka biyyaatti akka dhaabbannuuf faayidaan biyyaalessaa lubbuun jiraachuu jedhamu jira. Kana irratti adda addummaan hin barbaachisu. Adda addummaan afaaniin amantaan aadaadhaan qabnu miidhagina kan ta'an biyya yoo qabaanneedha. Akka biyya waloo tokko qabnutti yaaduu yoo dandeenyeedha. Tokkummaa keenya yoo cimsineedha. Itoophiyaanonni sosochii diinota isaanii hubachuudhaan beekanis ta'e utuu hin beekin gocha biyya isaanii diigu kamirrattuu deeggaraa ta'uurraa of eeguu akka qaban dhaamameera.